Namni Waaqayyoo raajiin Iyyuu Cufaa kitaaba mata dureen isaa Ganaanaa'u Iyesuus jedhu qabatee dhufaa jira. Egaan namni Waaqayyoo kun nama isin beektan, nama jaallatamummaa guddaa qabuu fi tajaajila amantaa Pirotestaantii keessatti nama ga'ee guddaa taphatedha. Akkuma isinuu beektan TV Christ Army jedhamuun kan beekamu kan tajaajilu saba bal'aa magaalaa Finfinnee keessatti akkuma argitan tajaajiludha jechuudha. Akkasumallee biyyoota garaagaraa irra deemee nama tajaajiluun beekamudha. Akkasumas immoo faarfannaadhaan utuu tajaajila raajummaa yookaan immoo lallaba afaan jalqabiin faarfannaadhaan nama tajaajilaa turedha jechuudha. Egaan yeroo ammaa immoo kitaaba mata dureen isaa Ganaanaa'u Iyesuus jedhuun qabatee dhufaa jira jechuudha. Namni kun nama garraamii, nama amala qabeessaa fi nama jaalala Kiristoos duwwaa beekudha. Homaa mudaa biraa irratti hin argitanii. Jaalala sanarraan kan ka'e yeroo tajaajilaaf deemu simannaa ho'aatu biyya garaagaraatti taasifamaaf jechuudha. Egaa akkuma isin beektan kanaan dura tajaajila faarfannaatiin beekama ture. Afaan Walaayittaatiin baadiyyaa keessa adeemee tajaajiluudhaan beekama. Ergasii immoo waldaa hundeessuudhaan waldaa Christ Army TV wajjin ta'uudhaan tajaajila jechuudha. Maarreegaa amma immoo tajaajila isaa biratti dubbistootaaf kan ta'u kitaaba mata dureen isaa Ganaanaa'u Iyesuus jedhu qabatee dhufeera jechuudha. Kitaabi kun afaan Amaariffaatiin kan barreeffame yoo ta'u waa'ee guddummaa Yesuus Kiristoos kan dubbatudha. Namoonni carraa argattan kitaaba kana yoo dubbistan waa'ee Yesuus irraa barattu jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Akka dubbistan isin affeerreerraa kitaaba namni Waaqayyo kun barreessan dubbisaatii ittiin eebbifamaa jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa. Eebbifamaa. Shalom.